Arjummaan kee hin dhumu Rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Arjummaan kee hin dhumu Rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Yaa ilma namaa yaa ka qalbiin jiitu uumaa Rabbii keessaa yoggaaniif gallaaltu akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu akkatti si uume yoggaaniif xiinxaltu waan Rabbiin siif godhe laalii tafakkurii imaana nuu guuti sabriin nu ijaarii. Tadhabdee dhiisi laali ta qabdurraa nama si godhuunu ni'maa Rabbiitirraa. Lakkooytee waan fixxuu ni'maa Rabbiitirraa mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa. Irra qaalii wahii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin imaana nuu guuti sabriin nu ijaaree. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini obboleessa keeti fableen qaratini haada sharrii footee namaan hidhini haasidummaadha firriban dhabini ifi hiraaramtee naman hiraarassini Taa'i obboleessa hin hojjetin sharrii imaana nuu guuti sabriin nu ijaari. Waan facaafate abbaan ni murata haada namaa footu ifiif itti duuta. Osoo lubbuun jirtu jazaa isaa arkatta karaan kun hamaadha foottuu irraa gorii imaana nuu guuti sabriin nu ijaari. Arjummaan kee hin dhumu Rabbi nu gargaari imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Ifittin biqilchiin shanyii haasidummaa haramii goggoysii xaaritee qomaa akkanaaf jiraattu jiruu filatamaa kan irraa gammadu irra hedduun namaa. Jaalala Rabbii fi tan malaayikaaf namaa raahaadhaan jiraatta jiruu ganda lamaa baay'ilama Rabbiitiin khaaliqul basharii iimaana nuu guuti sabriin nu ijaarii mu'mintoota Rabbiin quraanaan dubbatu warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu. Jazakumullahu khairan. Maashaallah. Takbiir. Paartiilee hawaasni jajjaalatu hunda jettee fi an paartii tiyya naa jiru diddee humaa rakkoon qabu. Wallahi nashiidaa kana hedduu hawaasni jaalataa anis hedduun jaaladha. Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Tole osoo nashiidaalee keessaan bahiin waliigalatti nashiidaan gaafas gaa baaste nashiidaan gaa ammaan tana yeroo ammaa boba'u jirtu daqiiqaa 4 5 nashiidaaleen teessan immoo ni dheeratti akka malee daqiiqa 30 sa'aa takka akkana dheeratti. Nashiidaan san yoo akka ammatti nashiidaa akka amma boba'u jirtutti hisaabamte nashiidaan kaasita takkaa yoo xiqqaate daqiiqa 5 5tti 10 wayii ol 20 wayii dheeyti. So nashiidaa dhedheertuu san waliigala Ustaaz Abdurrahmaan habba firii meeqa qaba waliigalatti? Waliigalatti albama 18 jira. Albama 18. Albamni tokko ustaaza meeqa firii meeqa? Nuti daqiiqaa 60n baasna. Daqiiqaa 60n kaboosan. Waliigala nashiidaaleen gaggabaabduun ammoo nashiidaaleen xixiqqoon gaggabaabduun gara 50tii jira. Dhedheertuun tun ammoo albama 18 jira. Albamni tokko bar nashiidaa firii 10 12. 12 ta'a. 12. 12 ta'a. Sa'a dheeraa ogaa barreessitummaas akkanuma cal jettee kan nashiidaa nashaataa jedhanii mataa akkamatti nashaata ittiin shubbisuu fi ittiin taphachuu fi deebii. Gaa dhugaadha. Irra hedduun keessan aalama nashiidaatiin na beektanii. Dur irraa kaasee hanga dandeettii tiyyaatti nashiidaalee garaagaraa hawaasa kiyyaaf dhiyeessaatiin guddadhe. Hedduu keessaan turellee jechuun hin danda'a. Saniif inshallah mee irra nashiidaalee biyya keessaa ta hanga ta'e fooyes. Nashiidaa haarayaan dhiyeenya baroota lamaan dabre kana keessa dalage keessaa hin filadha jeetii yaada. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuu, tahiboo tahii likkii, tahiboo tahii likkii, dhiisiboo dhiisi lakkii. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuu, tahiboo tahii likkii, dhiisiboo dhiisi lakkii. Qabaataa yoo si godhees qabeenyi kun ni kuta. Bareedaa yoo si godhees bareedinni ni kuta. Yoo humnaan jabaa taates jabeenyi kun ni kuta. Kottu boosa sadaqadhu, waan gaarii ittiin hojjedhu, rakkataa gammachiisi, seenaa tee bareeffadhu. Kanarraa tuffattu kun borummoo si tuffata. Arraa yoo waa dhabellee borummoo ni argata. Arraa yoo daalachaa'es borummoo ni dibata. Rabbiin dandeettiin isaa kan inni dukkaneessa, kan ammoo irraa ibsa, kan ammaa dukkaneesse borummoo irraa ibsa. Kan ammaa dukkaneesse borummoo irraa ibsa. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu. Dheerattee samiin tuytuu, guddattee dacheen urtuu, dhiisii boo, dhiisii boo, dhiisi lakkii. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuu, tahii boo, tahii likkii. Dhiisi boo dhiisi lakkii. Jiruun tun duniyaadha feesiisaa jijjiirrata. Arraa yoonif dubbattee borummoo ni callifta. Arraa yoonif fuddattee borummoo ni qallatta. Arraata Arraa yoonif bareeddees borummoo ni fokkotta. Dulloomtee qoshorrooytee akkan taane fakkaatta. Dulloomtee qoshorrooytee akkan taane fakkaatta. Deengaddaa lafa bultaa arrammoo fooqii ijaarta. Miila kee qullaa kaatta arrammoo konkolaataa. Meeshaalee kee adaddu takkittiidha uffatta. Miicee jijjiirratuufu akkan taane mudatta. Arrammoo durjii guuttee akka gootu wallaalta. Arrammoo durjii guuttee akka gootu wallaalta. Hin boonin, hin tuffatin. Dheer.